Ashamaa akkam jirtu kutaalee garaagaraatiin Exim irratti viidiyoowwan garaagaraa isiniif hojjedheen jira. Namoonni baay'eenis viidiyicha ilaaluudhaan aappicha jalqabdanii hojjechaa jirtu jechuudha. Namoonni immoo ammas hojicha jalqabiin jalqabuu dandeessu. Har'a immoo kan nuti waliin ilaallu akkaataa kamiin Exim irratti kan hojjenne yookaan immoo wanta hojjenne sana gara qarshiitti akkaataa kamiin akka jijjiirannuu fi gara daayimandiitti illee akkaataa kamiin akka jijjiiranne itti fayyadamuu dandeenyuun isinitti argisiisa. Amma xumuraatti nu hordofa. Namoonni immoo hojii kana jalqabiin jirtanii fi har'a viidiyoo kana argitanii jalqabuudhaaf jirtan viidiyoon amma ilaalaa jirru kun bakka kanarra ni tuqna yookaan immoo barreeffama gadiitti piroofaayilii yookaan immoo loogoo keenyaa tuqxu jechuudha. Loogoo kana yeroo tuqxan akkasitti isinii bana. Yeroo akkasitti isinii bane as keessaa pileeliistii kan jedhu jira. Pileeliistii kan jedhu kana tuqxanii achi keessaa pileeliistiiwwan jiran keessaa Eximiidhaaf kanan pileeliistii kophaatti ka'ee jira waan ta'eef amma viidiyoo ja'atu jiru. Viidiyoo isa kanatti dabalame 7 ta'a jechuudha. Kun as keessa jechuudha. Viidiyoo 8 ta'a jechuudha. Viidiyoo 2 ganaatti dabala. Kanaaf as keessa seentanii haala hojii isaatii hundumaa guutummaadhaan viidiyoowwan ibsan as keessa jiru waan ta'eef viidiyoowwan kana banuudhaan paartii waan irraa kaastanii viidiyoowwan kan hordofaa aappicha jalqaba aappicha irratti hojjechuu dandeessu jechuudha. Gara viidiyoo keenya irratti yoo darbinu isa dursa garuu tibba kana Exim irratti namoota baay'ee sababii ashaaraatiif namoota baay'ee rakkisaa jira aappichi. Kun immoo yeroo dhiyootti furmaata sirriitti ni argata jennee ni yaadna. Kanaaf amma dandeessanitti riipoortii godhaa irra deddeebitanii hin godhina. Sana booda immoo filannoowwan jiran illee kastaamar sarviisii haasofsiisuus ta'uu danda'a. Inni kallattii akkasiitiin ni yaalama. Namoonni akkasitti deebi'eef jira. Namoonni immoo isiniif deebi'uu didees immoo ammas isin rakkisaa jiru. Yeroo muraasaaf obsaan eeggadhaan isiniin jedha. Gara viidiyoo har'aatti adeemnu. Exim irratti kan hojjenne waayileetii irratti walitti qabama. Waayileetii keenyas immoo kan nuti argannu bakka kana mii kan jedhu tuqne gara piroofaayilii keenyaa galuunidha jechuudha. Erga gara piroofaayilii keenyaa deemneen booda waayileetii kan jedhu kana ni filanna jechuudha. Filannoowwan jiran keessaa waayileetii isa jedhu ni tuqna. Waayileetii keenya erga tuqneen booda gara daayimandiittis ta'ee gara maallaqaatti jijjiiruudhaaf namni tokko 70,000 fi isaan ol qabaachuu qaba. Anama fakkeenyaaf 70,000 qaba. 70,000 kana gara qarshiittis gara daayimandiittis jijjiirrachuu danda'a jechuudha. Garuu gara daayimandiitti jijjiirachuudhaaf VIP warri qabdan akka kiyyatti VIP illee warri qabdan VIP namoonni qabdan 10,000 kaasanii gara daayimandiitti jijjiirachuu dandeessu jechuudha. Kanaaf isaaf mee amma jalqaba akkaataa kamiin gara daayimandiitti akka jijjiirannu isinitti argisiisa. Sana booda immoo gara maallaqaatti akkaataa kamiin akka baafannu isinitti argisiisa. Gara daayimandiitti jijjiirachuudhaaf bakka kana exchange isa jedhu tuqna. Exchange isa jedhu kana yeroo tuqnu akkanatti isinii banachuudha. Namoonni VIP qabdan haala kanaan isinii bana 20,000, 30,000, 70,000, 350 jedhee jechuudha. Namoonni immoo hin qabne immoo VIP hin qabne kana lamaan qofa isin bira jira 63 fi isa kanatu isin bira jira jechuudha. Kanaaf 63 kana ni tuqxu jechuudha. Erga 63 kana tuqxaniin booda exchange kan jedhu kana ni tuqxu. Sana booda confirm jettuun jechuudha. Confirm jettanii gara daayimandiitti ni jijjiirrattu jechuudha. Kanaaf salphaadha. Sana booda daayimandiin keessan asirratti kan keessan duwwaa yoo ta'e kan kwam fakkeenyaaf osoo hin jijjiirree 49 qaba. 49 kanarratti deebi'ee 63 asirratti jijjiirama jechuudha. 70,000 yeroo jijjiirtan gara 63 jijjiirama jechuudha. Kanaaf amma immoo akkamitti gara maallaqaatti baafanna? Namoonni baay'een aappii kana namannee maallaqa baasuun hin danda'amu. Kan shakkaa jirtanis baay'een keessa waan jirtaniif jechuudha. Isaaf withdraw kan jedhu kana ni tuqna. Withdraw kan jedhu kan argatu tuqneen booda asirratti filannoowwan baay'eetu nu dhufa. Filannoowwan dhufan keessaa asirra kun $10, $10, $20, $30, $50, $100 kan jedhu jira. Akkasumas immoo $10 kun asirratti yeroo darbee isinitti argiseera 70,000dha. Amistaayitti 70,000 jechuudha. Sana booda maal gootu isin gara maallaqaatti jijjiirrachuudhaaf jechuudha. Amma $10 waliin qaba waan ta'eef gara maallaqaatti jijjiirrachuu hin danda'a jechuudha. Isaaf bakka kanarraa Exim kan jedhu jira. Mallattoon xiyyaa kun jira. Isanii tuqxu jechuudha. Mallattoo xiyyaa sana jechuudha. Yeroo mallattoo xiyyaa tuqxan asirratti peeroolii warreen ta'an asirratti isiniif dhufu jechuudha. Isin immoo namoota biyya keenyaa yookaan Itoophiyaa keessa jiranii peeroolii ta'an isaan ni barbaadu jechuudha as keessaa. Akkasumas immoo namoota baankii isin fayyadamtan waliin fayyadaman jechuudha. Fakkeenyaaf anammaa meenan barbaada. Yaa waan leekuun hin barbaada. Leekuun eejentii kiyya jechuudha. Asirratti kooyin seelariidhas akkasumas immoo peeroolii irrallee jira jechuudha inni. Kunoo leekuun kan jedhu asirra jira jechuudha. Innis immoo Abisiiniyaa
Awwaash, Nigdi baankii fi Teeleebirriidhaan isinirraa bituu danda'a jechuudha. Amma Nigdi baankiidhaan gurgura waan ta'eef liikuun ergan tuqeen booda asirratti isan filadhaa jechuudha jalqaba. Erga isa filattaniin booda asirratti baankii isin filachiisa. Baankii kamiin baafachuu barbaadda kan jedhu namoonni Abisiiniyaa baasuu barbaadan Abisiiniyaa, Awwaash kan barbaadan Awwaash, CB kan barbaadan CB, Teeleebirrii kan barbaadan Teeleebirriidhaan asirratti isarratti ni jijjiirrattu jechuudha gara maallaqaatti. Sana booda CB kan jedhu nan tuqa. Sana booda konfirmii tiraansfer kan jedhu kanan tuqa. Erga isa kana tuqxaniin booda asirratti maal isin filachiisa? Akkaawuntii keessan asirratti ni galchitu. Maqaa keessan guutummaan asirratti ni barreessitu jechuudha. Kan erga barreessitaniin booda maal gootu? Withdraw jettuun jechuudha. Kun withdraw isa jedhu kana ni tuqxu jechuudha. Sirriitti ilaala maqaa keessanii fi akkaawuntii keessan kan keessan ta'u sirriitti mirkaneeffadha. Sana booda maqaa keessan ammas ni danda'ame tagaakayyuu keessanitti Ingiliffaan barreessitu jechuudha. Sana booda withdraw jettuun jechuudha. Sana booda asirratti kun akkaataa kanaan isinii fida. Konfirm gootu jechuudha. Sana booda asirratti 70 baasuuf jirta chaarjiin 1,400 sirraa cita jedha. Sa'aatii 24 keessatti siif jijjiirama jedha. Sana booda yoo ta'u baate ni dhaabbata jechuudha. Jijjiiramni kun baankiin ani filadhe Nigdi baankii ta'uusaa, akkaawuntiin kiyya ta'uusaa, maqaa kiyya ta'uusaa mirkaneeffadha jechuudha. Amma akkaawuntiin kun kan kiyyaa, maqaan kan kiyyaa, hundumtuu kan kiyyaa waan ta'eef maalan godha jechuudha. Konfirmiin jedhaan. Konfirm ergan jedheen booda amma deemeera gara isaatti birrii yeroo inni naa galchedha kan inni ani gaddisuuf garuu amma peendingii ta'eera jechuudha. Kanaaf chaatiidhaan deemtaniit naa ergii jettuun birrii. Amma barreessee fan jira laakilin jedheni amma maal ta'eera jechuudha. Amistaayitiin keessan isinirraa citeera jechuudha. Garuu konfirmiin taane hin deemne kun asirra galtanii ilaaluu dandeessu. Bakka gubbaa kanarras seentanii ilaaluu dandeessu. Kun asirraa amma namni sun maallaqa galchutti hin deemu. Yoo namni sun maallaqa sa'aatii 24 keessatti isin hin galchine ta'e ni isiniif deebi'a jechuudha. Kun sa'aatii isin lakkaa jira asirratti jechuudha. Yeroo namni sun maallaqa galchee konfirmi erga gootaniifidha boodadha. Kani maallaqa kana gadhiistanii jechuudha. Sana booda namni sun birrii galchee iskiriinshaatiin isiniif ergama. Kanaaf amma inni eegna jechuudha. Amma inni naaf ergutti. Tole kun baay'een turre amma qarshiin naa galee jira. Akkuma sitti argaa jirtan qarshiin naaf galeetu jira jechuudha. Wisheet Biraanuu jedhee qarshiin naa dhufee jira. Mee achirraanis galee isinitti argisiisu. Kana jechuudha. Baay'een sun turinidha kan inni arge kun asumatti argaa akka jirtan. Baay'een turre erga namni sun birrii galchee sa'aatii kana keessatti isin konfirmiin goota yoo ta'e sa'aatii 2 keessatti konfirmiin goota yoo ta'e maal ta'a jechuudha. Aappichi ofumaaf konfirmii godha jechuudha. Garuu birriin keessan galeeyyuu isin konfirmiin gootan taanaan birrichi hin deemu. Kanaaf birrii keessan cheekii godhattu jechuudha jalqaba. Tuqnaa erga tuqneen booda kunoo click to view kan jedhu kana ni tuqnaa. Erga isa tuqneen booda asirratti jechuudha iskiriinshaatii ergeera jechuudha kunoo. Kunoo asirratti qarshiin galeera jechuudha. Iskiriinshaatii naaf ergameera. Miseejirras galee isinitti argisiisee jira. Kanaaf namni sun erga konfirmii isiniif godheen booda maal gootu jechuudha. Deemtanii erga inni isiniif ergeen booda isin nama sana maal gootu konfirmii kan jedhu kana tuqtuuf jechuudha. Konfirmii kana yoo isin tuqxan malee amistaayitiin kun gara isaan deemu. Garuu isin sa'aatii 2 keessatti konfirmiin goota yoo ta'e immoo kunoo asii sa'aatiin lakkaa jira. Sa'aatii 2 kana booda aappichi ofumaaf gara nama kanaatti ergaa jechuudha. Kanaaf ani amma isaaf konfirmii nan godhaa. Maaliif qarshiin kiyya waan naa galeef jechuudha. Isinillee haala kanaan nama sana konfirmii gootanii kunoo deemeefii jira jechuudha. Isaaf kompliit naan jedheera asirratti jechuudha. Kanaaf birrii keessan sirriitti ilaalladhaa. Miseejii keessan ilaalladhaa. Maaliif iskiriinshaatii editiidhaan sanitti argamuu waan danda'uuf kana sirriitti ilaalladhaa. Keessattuu namoonni nama hin beekne irratti ergitan yoo jiraatan noormaalii leekuun faamiliidha waan ta'eef wanta akkasiillee nama godhu mitinna. Kanaaf isinis haala kanaan fayyadamaatii aappicharraa qarshii withdraw godhaan isiniin jedha. Yeroo itti aanutti immoo viidiyoo biraatiin walitti deebinaa. Jabaadhaa hojjedhaa. Eksiimii irratti jabaadhaan isiniin jedha hundumti keessanuu. Wanta na waliin turtaniif galatoomaa turtii gaarii.